بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتيت الآن لأتكلم عن أعظم كنز في الدنيا، لا لأتكلم عن السياسة ولا عن الاقتصاد ولا عن الدولة. Ummata keenya, har'a irra warqii, irra ulfaataa, irra mi'aawaa, irra badhaasa guddaa ardii tana gubbatti ilmi namaa kamuu qabu dubbachuun dhufe. Siyaasarra haasa'uufi miti har'a. Diinagdee, qabeenyaaf mallaqarra haasa'uufi miti har'a. Akkaataa adeemsa biyyaatii fi jaarmaa biyyaatii miti. Dubbiin kun waan ilmi namaa dhuunfatti jalqaba duniyaa tana gubbatti wayita dhufurraa ittiin ijaaramu. أتيت الآن لأتكلم عن الشمس وعن القمر الذي يوجد في كل بيتنا. Aduu fi ji'a mana hunda keessa jiru. أتيت الآن لأتكلم عن جيش جرار في داخل بيتنا. Waraana guddicha mana keenya keessa qubatu. أتيت الآن لأتكلم عن أعظم فرصة ذهبية في حياة البشرية. Carraa warqii, carraa ulfaa, carraa guddaa irraa dubbachuun dhufe. وهي الأم والأب. Qabxiin irraa haasa'uu deemu guyyaa har'aa abbaa fi haadharraa dubbachuu deema. Abbaa fi haati jalqaba dachee tanaa Aadamii fi Hawwaa عليهما السلام. Jarri ambaa abbaa fi haadha ilma namaa hundaati. أول رجل أنجب إنسانا. Namtichi jalqaba ilma namaa dhalchee argate Aadam عليه السلام. وأول امرأة ولدت إنسانا. Intalli jalqaba ilma namaa deesse, ulfooftee ardii tana gubbaa keesse, Hawwaa. Jara lamaan irraa انتشر الإنسان في صيت الدنيا في كل بقاع الأرض. Achirraa ilmi namaa qubattoota dachee tanaa ta'ee faca'ee duniyaa tana wal ga'e. Haabilii fi Qaabilirraa haga aakhira xumura ilma namaa dachee tana gubbatti gaafa duniyaan diigamuuf, xumura qiyaamaan dhufuudhaaf addunyaan tun diigamtu hanga uumamutti, hundi ilma namaa hortee Nabiyallaahi Aadamii fi Hawwaa عليهما السلام. Garuu har'a haadhaaf abbaa guddoo, haadhaaf abbaa gurguddoo ulfaattota sanirraa dubbachuuf miti har'a. Haadhaaf abbaa keenyarraa dubbachuuf. Haadha jechuun jecha afaan Oromoo keessatti haadhurraa dhufe. Daa'imni wayita garaa haadhaa keessa jiru garaa haadhaa haadha. Gaafa fuudhanillee achi keessa akka waan haadhanii fuudhaniiti. Akka waan dhiiga isii haadhanii. Akka waan jireenya isii haadhanii, humna isii haadhanii, dandeettii isii haadhanii keessaa gadi fuudhaniiti ilma namaa. Ilma namaati jechuun foon citee haadhaaf abbarraa lafarra deemu jechuun ilmaani jechuun. Kanaaf afaan Oromootittis haadha jechuun jecha haadhurraa dhufe. Erga dhalatee duniyaa gabbahellee harma keessaan aanan isii haadhee dhugee, humna isii haadhee fixee, yeroo inni haarafuuf hirriba dhabdu, yeroo inni haa quufuuf nyaachuu dhabdu, yeroo inni haa fayyuuf fayyaa dhabdu, jireenya isii guutuu haadhee waan fixuuf haadha jedhee afaan Oromoo keessattis ittiin beekama. Abbaalleen akkuma san ka waa hunda walitti qabatee gaaddisa ilmi namaa jalatti boqatee, barsiisaa jalqaba ilma namaa addunyaa tana gubbatti ilma namaa barsiise. Dhugaadha, hedduun marti hin beeku. Gaaddisa mi'aawaa fi qabbanaa'aa kana gaafa inni namarraa kufee aduun rakkoo jireenyaa namatti baatee jismii namaa, jireenya namaa gubdu beeka namni. تعالوا kottaame, Rabbiin جل في علاه qabxii haadhaaf abbaa qur'aana isaa keessatti hagam jabeeffatee dhaammate, hagam bakka guddaa itti kennee ilmi namaa xiyyeeffannaa akka itti kennu jabeessee dhaame. ومما هو من المعروف, waan beekamurraa. Haadhaaf abbaa kabajuun osoo jedhan ulamaan Islaamaa Qur'aanaa fi hadiisa keessattis dhaamamuu baate, osoo Rabbi haadhaaf abbaaf tola ooluu Rabbiin Qur'aanaaf hadiisa keessatti Nabi Muhammadillee himuu baatani, sammuun ilma namaa uumamaanuu haadhaaf abbaa ofii kabajuun, isaan tajaajiluun, isaanii ajajamuun, jireenya kee guutuu isaanii kennuun, qabeenya kee guutuu isaaniif lafarra afuun, Sammuun fayyaa qabdu kamuu ni murteessiti jedhan. Uumamatti jechuu. Kabajni haadhaaf abbaa ilma namaa bira dabree sareen haadhaaf abbaa ofii kabaja beekti. Shimbirroon kabaja haadhaaf abbaa ofii beekti. Bineensota kana namni waa'ee bineensotaa dubbisu, waa'ee bineeldotaa dubbisu kitaabban addunyaarratti barraa'e namni dubbisu kabaja bineensonni mataan isaanii bineensi haadhaaf abbaa irraa dhalate sanii kabajaa fi ulfina inni kennuuf, ajaja inni kennuuf achirraa dubbisee argachuu hin danda'a. Wayita ilma namaa ta'ee ilma namaa sammuu qabu, ka karoora qabu, ka tartiiba qabu ta'ee haadhaaf abbaa haqa isaanii miilaan irra deemu ta'e fahuwa abladu min alhimaar. Harree gadi jechuudha. Horii gadi jechuudha. Akkuma Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi dubbate, Rabbiin ilma namaa malaa'ikaa uumee aqlii qofatti kennee fedhii fi shahwaa gargaraa keessaa buqqise jedhe. Bineensota uumee fedhii gargaraa itti fe'ee sammuu bilchina sammuun yaadanii socho'uu keessaa fudhate jedhe Rabbi. Ilma namaa ammoo uumee sammuullee bilchinaan yaadee jireenya isaa karoorsuu sammuu isaatiin hoogganamuu kenneefi fedhii gargaraallee itti fe'e. Ammoo jedhe asitti dubbiin jajjabni, dubbiin guddoon, dubbiin jabduun yoo ilmi namaa fedhii isaa gadi cabsee, fedhii isaa gadi qabee, sammuu isaa irra moosisee, sammuu isaatiin hoogganamee, Rabbii fi Nabi Muhammadii ajajamee, kaayyoo ardiin tun uumamteef sammuu isaatiin fayyadamee fedhii isaa ka cabsu ta'e, namni sun afdalu min almalaa'ikaa, malaa'ikaa caala jedhe. Yoo ammoo fedhiin isaa isa hooggantee, fedhiin isaa isa fudhattee, fedhiin isaa isa gara galchitee, akka fedhe haasahuu, akka fedhe dubbatuu, bakka fedhe seenuu, bakka fedheen bahuu, fedhii isaatiin kan hoogganamu ta'e, sammuun isaa gadi cabdee fedhii gadi deebite, fahuwa abladu min albahaa'im. Bineeldotaa fi bineensota tartiiba jireenyaa hin qabne kana ka akka fedhe jiraatu, akka fedhe deemu, akka fedhe dubbatu, akka fedhe iyyu kana kanaa gadi jedhe Ibnul Qayyim. Dubbii tana wanti kaaseef yeroo bineensota aalama bineensotaa keessatti haadhaaf abbaa irraa dhalatee bineensi bakka qabu, ilmi namaa ammoo sammuu qabu, kaayyoo qabu, hoogganuu of hoogganuu danda'u, bilchina qabu, yaadee waa murteessuu danda'u haadhaaf abbaa isaatii bakka dhabe bineensotaa gadi jechuudha. Najjaana Allah. يقول الله تبارك وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Ilma namaa kamiifuu dhaamnee jirra. Dhaamsa jajjaba, dhaamsa dirqama dhaamnee jirra jedha Rabbi. بوالديه haadhaaf abbaa irraa dhalateef akka tola oolu, akka galata galchu, harka nyaachise san akka hin nyaanne, qaama siree isaa ta'e san akka hin caccabsine, harma isaa aanan ta'ee jalqaba soorata ilma namaa isaa ta'e san akka waraanee dhiiga keessaa gadi hin naqne, akka kabajaa fi ulfina isaan gaafa inni dhabamarraa duniyaa tana gubbaa dhufu akka inni jiraatee hafuuf jireenya guutuu ta'aniif, khaasatan al-umm, keessattuu haati, keessattuu harmeen, keessattuu ummiin, kabajni isiin, ulfinni isiin ilma namaatii taate duniyaa tana gubbaa hin jiru. Rabbii waa sadii wali hidhee fide. Galata ofii, galata haadhaaf abbaatii wali hidhee fide. Imaamu Nakha'iin rahmatullahi alayhi waan jedhe: من صلى لله الخمس, namni salaata shanan Rabbiif salaate, فقد شكر الله, Rabbiin galateeffate. Namni salaata shanan kana keessatti haadhaaf abbaa ammoo du'aa'ii godhe, فقد شكر والديه, haadhaaf abbaa isaa ammoo galata galchee jira. أن اشكر لي, naallee galata galchi jedha Rabbi. Haadhaaf abbaa keellee galata galchi jedha Rabbi. Keessattuu gaafa jarri dadhabanii, gaafa jarri humna fixatanii, gaafa aduun tee sirnaan baatee aduun jaraa dhihu kaate. Gaafa humni kee sirnaan bilchaatee humni jaraa sutuu dhumu ga'e. Gaafa biqiltuun kee talilee misee bareedee atootee bareedee mul'ate lalisee ka isaanii qaamahee xoolagee dhumee wayita inni gadi kufuu gahe biqiltuun isaanii achitti jabeessii qabi jedha Rabbi. Lafeen har'a laafte sun gaafa ati jabaate lafeen kee lafee gaafa ati laafte si jajjabeesse. Anna rajulan ja'a min al-Yaman. Yaman irraa namtichi tokko dhufe. Haadha isaa dugda baatee wa huwa yahujju biha wa hiya ala dhahrihi dugda ofii gubba baatee yaxuufu bilka'bati shariifa. Ka'barra isaa naanna'u jiru Abdallah ibn Umarii wali dhufe. Osoo xawaafuu yaa Abdullah haadha tiyya Yaman irraa baadhee fidee haajaa isii hunda narratti fixatti. Wayta yaabbiin isii dadhabellee akka yaabbiin isii isii hargufu sanitti ani hin hargufu. Dugdi kiyya isii geejjiba ta'e biyya Yaman irraa baadhe fidee har'allee baadhee beeytiin xawaafu jira. Galata waan isiin dur naa taate san oolee jiraa jedhee gaafate. Jennaan laa wallaahi jedhe walaa bizafratin waahida. Iyyaansa gaafa isiin si deettu ciniinsuu san wayta ciniinsuu san ati qabdee jismii isii guutuu keessaa gadi baatu san isiin iyyite. Iyyaansa baay'ee iyyite jedhee isiin gaafsan. Ati garuu iyyaansa isiin iyyite san hunda keessaa tokkochaan kafalle jedheen. Hagana jabaata dubbiin. Kanaaf jabeeffatee bakka torbatti Rabbi Qur'aana isaa keessatti dhaamnee jirra ilma namaati. Dhala ilma namaati dhaamnee akka haadhaaf abbaa jabeessan jedha Rabbi. Dirqama godhee waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaah. Rabbiin muree murteesse. Jala sararee farrame ilma namaa hundarratti jinnii fi malaa'ikarratti allaa ta'buduu illaa iyyaah. Isa malee ka biro akka hin gabbarre murteessee ka itti aansee Rabbi lafa kaahe immoo wabil waalidayni ihsaanaa haadhaaf abbattillee tola ooluu Rabbi muree murteesse jedha Rabbi ofii dubbatee Qur'aana isaa keessatti jalla fi ulaa. Ta'aalaw koottaa mee Anbiyoonni Rabbii irra filamtoota dhala ilma namaati. Hagam takka haadhaaf abbaa isaaniitii tola oolan. Kana immoo seenaa gargaraa qofa keessaa osoo hin taane madda qulqulluu ka akka gaafa Rabbiin biraa dhufeen jiru Alqur'aanul Kariimtu nu hime. Kalaama Rabbii ka Rabbi irraa dhufe ka gara Rabbii deebi'uu deemu Qur'aanni. Seeraaf heera ardii kanaa ilma namaa addunyaaf aakiraa ardiif samii ka jasadaa fi ruuhii Qur'aan achi keessatti Rabbiin kabajni anbiyoonni haadhaaf abbaa isaaniitii oolan. Ulfinaa fi galata harka deebi'uun anbiyoonni Rabbii oolan mee gabaabsinee irraa haa laallu. فلنبدأ من أعظم نبي في الدنيا وشيخ المرسلين نوح عليه السلام شيخ yookiin dura taa'aa ka jedhamu ergamuu keessatti sadarkaa keessatti osoo hin taane ergamuu keessatti anbiyoota hunda kan durse Nabiyallaahi Nuuh yeroo du'aa'ii kadhatu hundaa Rabbi ighfirlii wali waalidayya waliman dakhala beytiya mu'mina Yaa Rabbi naa araarami jedha Nabiyallaahi Nuuh. Ofii kadhatee ka'ee haadhaaf abbaa itti aansa duniyaa tana gubbaa nama itti aansu hin qabu Nabiyallaahi Nuuh alayhi salaam. Rabbi ighfirlii wali waalidayya yaa Rabbi naa araarami. Haadhaaf abbaa kiyyaallee araarami. Waliman dakhala beytiya mu'minan. Nama mu'mina tahe tokkichummaa Rabbii mirkaneessee fudhatee onnee isaatti Mana kiyyallee seeni, isallee araarama kee itti maki, nu hunda galaana araarama keetii keessa nu kaa'i jedha Nabiyyallaahi Nuuh alayhi salaam. Wa Ibraahiim, Ibraahiim binu Aazar, Aazar binu Naahuur, Ibraahiim Abul Jamaahiir jechuudha afaan warra Ibraaniyyaa biratti abbaa Jamaahir Abul Umam abbaa ummattootaa kan jedhamu Nabiyyallaahi Ibraahiim alayhi salaam. Ibraahiim Rabbiin galataa fi tola ooltummaa kabajaa fi ulfina inni abbaa Aazar abbaa isaa Aazar ka jedhamu sanii oole wayta dubbatu suuraan sirnaan bareechitee iftoomina bal'inaan irraa dubbatte suuratu Maryam. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا يا محمد يا نبيك يا محمد صحابota keetiif ummata keetii gabaasa galchi. Odeeffannoo kana fuudhii jara biraan naa ga'i. Dubbadhu waa'ee Ibraahim jabeessi bareechi. Ibraahimiin kun kaana siddiiqan nabiyya. Nama dhugaan siddiiqa ture. Nabiyyii bilchaataa nabiyyii bareedaa ta'e jedhee Rabbiin seenaa isaa wayta jalqabu idh qaala li abiihi. Gaafa inni abbaa isaatiin dubbate seenaawwan isaa keessaa qabxii waa'ee dhimma abbaa fi kaanat beyna Ibraahiima wa abiihi munaaqasha wa hiwaar. Wal falmii haasawaatu ture Nabiyallaahi Ibraahimiif abbaa jidduu. Abbaan kaana kaafiran. Kaafira fokkataa ture abbaan Nabi Ibraahim. Ma'a dhaalika hin amanne kana wajjin amanee islaamummaan fudhanne. Abbaa Ibraahim Khaliilullah. Ilmi Khaliilullaahi. Abbaan garuu aduwwullah aduwwii Rabbii ture. Yukhrijul hayya minal mayyit du'aa keessaa jiraa baasa akkuma jedhee dubbate Rabbi. Abbaa kana gara islaamummaa fi toohida kanatti affeeruuf wayta dubbatu jecha bareedduu filatee gara rahmatummaa fi gara laafummaa kabajaa fi idlaala abbaa jalatti of gaccabsee Nabi Ibraahim yaa aduwwii Rabbi jedhee waame, yaa kaafira jedhee waame, yaa ka mataa jabaatu jedhee waame. Faqaala yaa abati laa ta'budi shayxaana, yaa abbaa koo, yaa abbaa kiyya, yaa gaaddisa kiyya jechuu bar, yaa jireenya kiyya jechuu bar, yaa qabbana jireenya kiyyaa jechuu, laa ta'budi shayxaana, shayxaanaa tola jettee shayxaanaan gabbarin, taabota sin fayyanne kan sin dararre kan homaa sin goone jala deemtee kana Rabbi jettee bakka hin kenniniif. Kootti tokkichummaa ilaahii ka Rabbiin itti na erge sanitti. Yeroo hedduu itti deddeebisu jechoota isaa keessaa jecha yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abbaa koo, yaa abbaa koo jechuu kana deddeebisa Nabiyyallaahi Ibraahim alayhi salaam. Kabaja jecha inni fayyadamu ka har'a namni gariin jecha gadhee, jecha fokkattuu, jecha fokkataa Rabbii fi ilmi namaatuu jibbu. Abbaa isaa ka tawhida qabate, ka shahaadaa qabateefu wayta waamuu fi wayta irraa dubbatu jaarsa jedhee, manguddicha san jedhee gandatti deebisee abbaa isaa jaarsa jedhee waama. Nabiyyallaahi Ibraahim garuu abbaa isaa kaafira ta'uu wajjin waan inni itti yaamu ittiin ergame a'zamu hadafin fi dunya kaayyoo ardii tanaa guddichatti inni dhufuu diduu wajjin wahiya tawhiid tawhiida kanatti affeeramuu diduu isaa wajjin yaa abati, yaa abbaa koo, jecha mi'aawaa, jecha dhangaa dhandhama bareeda of keessaa qabu, yaa abati laa ta'budi shayxaana, yaa abati, yaa abati jedha Ibraahiimul Khaliil alayhi salaam. Wa Yuusuf alayhi salaam Nabiyyallaahi Yuusufiin suuratu Yuusuf keessatti kabajanni haadhaaf abbaa godhe wayta dubbatu Rabbi gaafa Nabiyyallaahi Yuusuf waggaa 40 jala waan ta'u abbaa biraa badee Nabi Yaaqub osoo garaan isaa raata'u, osoo boo'u, osoo warwaatu jireenyi kun harkaa wal dhahee Nabiyyallaahi Yaaquubiin wabyaddat aynaahu minal huzni ijji isaa osoo boohu adiin sun dhaamtee, gurraattiin sun dhaamtee adii qofa taatedha Rabbi. Yaaddoo fi cinqarraa imimmaan inni yeroo hunda gadi naqurraa gaafa Rabbiin girdoo san jidduu fuudhee fageenya san Rabbi walitti dhiheessee waggaa 40 booda garaa bobahee garaa abdii kutate garuu rahmata Rabbi irraa garaa muranne. Osoo Yuusuf ka du'e illee taate silaa sii jiraachisa Rabbi jedheen du'aa'ii keessatti. Fuudhee Rabbiin Nabiyallah Ya'quubiin maatii isaatii fi haadhaaf abbaa fuudhee gaafa Masriin fidu Nabiyallah Yuusufiin wal gahan. Adda fageenya bara dheeraa san, adda fageenya laaluu, dheebuu, hawwii dharraa bara dheeraa san Rabbi gaafa qabbaneessu Yuusufiin Nabiyallah Ya'quubiin Rabbi qabxii san jabeessee irra haasaye. Fuudhee kottaa seenaa Ijibtiin, kottaa seenaa Masriin, rakkoon takka isin hin tuqu, amaanaa qabdanii, ulfina qabdanii galaa jedheen gara Ijibtii. Dubbatee achirraa itti aansee maal jedha Rabbi? Warafa'a abawayhi ala al-arsh. Yuusuf haadhaaf abbaa isaa fuudhee teessoo ulfinaa, teessoo kabajaa, arshi jechuun teessoo moototiiti. Lafarratti wayta dubbatamu, seenaa keessa wayta haasahamu, arshii Rahmaan irra irratti ol tahe sanii miti. Arshii moototiin irra teessu jechuu warafa'a abawayhi ala al-arsh. Abbootii isaa haadhaaf abbaa isaa fuudhee teessoo ofii irra taa'u, teessoo mootummaa gubbaa kaa'e jedha Rabbi. Wayta dubbatu Nabiyallaahi Yuusuf irraa. Akkasuma Nabiyallaah Yahyaa Nabiyallaahi Iisarraa suuraa Maryam keessatti Rabbiin wayta dubbatu Nabi Yahyaa, Yaa Yahyaa khudhil kitaaba biquwwah wa aataynaahu alhukma sabiyyaa wa barran biwaalidayhi wa lam yaj'alhu jabbaaran asiyyaa. Nabi Yahyaan nama mataa jabaatu kan ajaja haadhaaf abbaa didu hin taane jedha Rabbi Yahya irraa wayta haasawu. Akkasuma Nabiyallaahi Iisaan dugda Maryam irra osoo jiru baadhattee dhuftee ummata keessa dhaabbatte yeroo ilmi namaa haasahuu hin dandeenyu gaafa Rabbiin isa dubbise san Qabxiin inni jabeessee dubbate qaala innii Abdullaahi aataniya alkitaaba waja'alanii nabiyyaa waja'alanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bissalaati wazzakaati maa dumtu hayyaa wa barran biwaalidatii walam yaj'alnii jabbaaran shaqiyyaa. Rabbiin koo wanti na dhaame jedhe Nabi Iisaan aleyhi salaam akka an salaata jabeessu haga duniyaa tana gubbaa jiru salaanni anaa jireenya akka tahu naa dhaame. Zakaallee kennachuu sadaqaa. Itti aansee wa barran biwaalidatii. Deessuu tiyya, takkittii tiyya harmee tiyyaafillee akka Rabbiin an tola oolu natti dhaame. Rabbiin nama haadha isaatti mataa jabaatu, nama ajaja isii didu godhee nan uumne. Ani haadha kiyyaaf yoomuu ajajamaadha jedhe Nabiyallaahi Iisaan aleyhi salaam. Anbiyoonni Rabbii kana turan. Ulfinaa fi kabajni isaan haadhaaf abbaan isaaniitii kennan kana. Inshaa Allaah haga sagantaa birootiin walitti deebinutti Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.